Oromootii fi jila adda bilisummaa Oromoo nama ta'e kun marraa lammaffaadha. Ka duraanii Dr. Abiy wajjin gaafa Asmaraa dhufe sana ta'e qabxiilee hedduu walitti kakaafne gaafa sisi inni kun isaanis uf keessatti bilcheessanii nutis uf keessatti bilcheessinee amma marraa lammaffaa wal argine. Har'a jilla isaanii keessaa obbo Lammaa Magarsaa yookaan Dr. Lammaa Magarsaa, Dr. Warqinee Gabayyoo karaa isaanii karaa keenya ana Daawud Ibsaa, Jaaltoleeraa Adabaa, Jaalibsaa Naga'oo, Jaalatomsaa Kuumsaa akkasumas immoo Jaalle Gammachuu Ayyaanaa kun argamneerra. Isa kana bal'inaan fuunee waan haasa'amuu qabu qabxii hedduu haasofneerra. Qabxii kana keessaati irra guddaan tokkoffaa lolaatu labsamee waggaa 27 lolli deemaa bahee lolli kun amma as dhiyootuu deemaa ture. Lolli kun guyyaa har'arraa jalqabee akka dhaabbatu foormaalii yookaan bifa sirna qabu tokkoon adda bilisummaa Oromoo gidduu fi mootummaa Itoophiyaa gidduu lolli dhumatee dhaabbateera jechuudha. Kana keessatti adda bilisummaa Oromoos biyya seenee nagaadhaan otoo gufuun tokko hin jiraatiin sochii poolitikaa itti amanee uummata Oromoo keessatti socho'ee hojjetuudhaaf firii ta'uusaa fi kanarrattis danqaan tokkollee karaa mootummaa akka hin jiraanne kanas haasofnee walii fudhannee irratti walii galleerra. Ka sadaffaa koree tokko dhaabne koree ni dhaabna dhiyootti kana waadaa walii seennee irratti walii galleerra. Koreen kun dhimmoota fardii ta'anii yeroo fudhannee irratti waliin hojjennu qabxiilee hedduu kammooyyuu qormaataa fi akkasumas waliin irratti qo'achuu barbaachisu waan teeknikal ta'anii kana hunda bal'inaan qabxii hedduu irratti waliin hojjetuuf koreen kun akka dhaabbatu waltaaneerra. Kanarra dhaabbatamee jilli adda bilisummaa Oromoo waajjira adda bilisummaa Oromoo banuu as dhiyootti gara biyyaatti ni ergina. Nutis karaa isaaniis akkasuma karaa keenyas waraanni jiru akka ammarraa kaasee walitti dhukaasuu loluun dhaabbatu akka qabu ajaji ni darba, karaa keenya ni darba, karaa isaaniis ni darba jenneeti kanarratti waltaane. Kanarra dhaabbatee egaa miseensonni keenya qaama mootummaa kamiinuu adamsamuu hojii siyaasaa nagaadhaan naamusaan hojjetu irraati ugguramuun akka hin jiraanne kana miseensota keenyaa fi uummata keenya beeksisna. Maqaa adda bilisummaa Oromootiin walgahii kana godhattanii bakka akkasii walgahootanii alaabaa kana qabattanii jedhamuudhaan ari'atamuun dhumateera jechuudha. Akka walta'iinsa keenya kanatti kana Oromiyaa keessattii fi Itoophiyaa keessatti bakka kamittuu socho'uu adda bilisummaa Oromoo fi miseensoti adda bilisummaa Oromoo mirga qabanii jechuudha. Akka walta'iinsa keenyatti kana fudhanneerra. Kabraa qulqullummaadhaan garaa walii bannee ka haasofne dhimma Oromoo keessaati jechuudha. Inni kun akka mootummaa Itoophiyaatii fi akka waan itti hin taane akka Oromootti qobaatti addatti ka haasofnedha. Sunis tokko Oromiyaa keessattii fi dhaaboti Oromoo kamuu paartiin Oromoo kamuu bifa kamiinuu isa kaan irratti duuluu akkasumas immoo kanaan dura mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti sirni kun waan inni uume irraa sanarraa maddee immoo rakkinoonni qabsoo keessatti nama wal dura dhaaban kun hundi isaaniitu akkaataatti xumuramanii safuun poolitikaa tokko mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti jiraatu sirna ittiin kuni dhaabotii hunda keessatti adda bilisummaa Oromoos ta'e OPDOs ta'e dhaabotii kaanis ta'anii kana bakka hayyooti yookaan jaaroliin beektonni jiranitti safuun tokko ka nu ugguruu fi rakkinoota kanaan duraa immoo fixannee mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo ititee akkaataatti nagaan jiraatee
waliin waltumsamuu waan dhimma Oromoo keessa irratti fi Oromiyaa irratti waan sabaa irratti waan jaarmiyaan poolitikaa kamuu irratti wal dhabuu hin qabne dantaa Oromoo irratti isa kana waliin hojjechuuf irratti wal taane irraa isa kana gaafa galamu bal'inaan yeroo fudhatame irratti ka maayitiin safuun poolitikaa yookaan political code of conduct yookaan ethics kuni jiraatu akka qabu kana waan sanarra seera mootummaan baasuu irratti dabalatee jechuudha. Isa kana wal gidduutti fixanneerra jechuudha. Jaarmiyaan kamuu poolitikaatti amanuu gaggeessuu mirga qabaa. Kun mirga isaati. Haa ta'uuti immoo waan wal gidduu wal dura nama dhaabaa ture kuni gufuunsaa karaarraa ka'uu qabaa. Safuudhaanii fi seera beekamaa Oromoon beeku tokko keessatti socho'uu kana bal'inaan irratti haasofne irraa jechuudha. Kana irratti walii galleerraa walta'iinsa tokko irra geenye irra jechuudha. Inni kaan egaa akkuma sila si hime dhimmoota komiteen xumuruu qabdutu jira. Inni kun gaafa biyya gallu komiteen kuni yookaan koreen kuni waloodhaan dhaabbattee dhimmoota adda addaa ka waliin xumuramuu qabnu kammoo akka yaada walii galaa irratti wal taane kanadha. Kan ka nageenya Oromiyaa keessaati jechuudha ka kaafne. Nageenya Oromiyaa keessaa kuni hunda keenyaaf yaachisaa akka ta'ee fi walitti bu'insi hedduun karaa adda addaatti Oromiyaa irratti qiyaafatee akka jiru kana ka kaafne irraa isa kanas waliin furmaatatti godhu Oromoon ollaasaa wajjin akkaataatti jiraatu ni beeka, safuu qaba. Ollaaleen keenyas kana hubatanii yoo waa walitti garaagarummaa yookaan waan wal gaafatan yoo jiraate bifa naamusa qabuu fi sirna qabu tokkoon akkaataatti gaafatanii fi nutis gaafannu tokko kana ummata keenya barsiisuu warra ollaa keenya illee barsiisuu ka jedhudha. Ummati Oromoo ummata kamirrattuu qiyaafatee jiru akka bilisummaa Oromoo beekutti ummata kamiifuu kabajaa guddaa qabnaa. Kana umrii qabsoo keenyaa waggaa 40-50 keessatti ummatoota hedduutiif agarsiisne irraa waliinis qabsoo goone irraa haa ta'uuti as dhiyoo kana ollaalee Oromoo fi Oromoo gidduu walitti bubu'insi babaayatuun inni kuni ka Oromoonis hin barbaanne ka bilisummaa Oromoos hin barbaanne Oromoonii fi jaarmeeleen poolitikaa hundiyyuu kan hin barbaannedha. Isa kana ummata kaaniifis hubachiisuudhaan Oromoo irraati akkatti lolootni hanqifaman tuttuqne irraa kana keessatti Oromoonii fi jaarmeeleen Oromoo dirqama isaanii ka irraa eegamu ni bahatu. Kanas waliin irratti akka hojjennu haasofne irraa isa kana gaa walumaa gala yoo idileedhaan goolofne waan irratti kakaafne haasofne kun jechuudha. Yaada nuuf laattaniif maqaa dhaggeeffattoota sagalee bilisummaa Oromootiin akkasumas daawwattoota televezyiinii Gaaddisa Dhugaatiin hedduu galatoomaa isin jedha. Fayyaa ta'a. Galatoomaa isinis warri Gaaddisa Dhugaa fayyaa dhugaa galata guddaa qabdanii jechuudha. Fayyaa ta'a galatoomaa. Duraan dursee afeerraa televezyiinii Gaaddisa Dhugaa akkasumas sagalee bilisummaa Oromoo